Mee usteetuma boombaa fi afaan hin bahiniiti. Mee waan isin jettu isa hojjaa dhaggeeffannu. Mee dubbadhu atis maa calliftaami? Ani gurbaan isaa na dubbisu ture walaa garuu naan jee. Idda si hojii wal argu. Ana hojii wal argu. Maal matti isin wal arka? Ati barbaada isin barbaada isin wal arkuu qaba malee. Isii maal beeti? Isii waan raawwisuu beeti? Ana kan raawwisuu beekuti. Yaa bo'aati gaafa hin malee odoo uumaan barbaadettu addunyaa jira odoo fiiduuti booda takka laal kan ifiifuu hiraari jiru odoo waan gaafatu boksiidhaan ilkee tana sirraa yaasuuf ta'a. Siif hime ani. Maallaqa kanatti hin jaalatin shilmi. Mee dhaabaa kutaa akkamaa goonu mee. Akki goonii beekta amma korbeessi xiqqaa tokko shaa gooneeti waan akka hiraataa qopheessine yoo yaamne hoo. Kaba numa fidattee kam korbeessa isaa hin fidee qadhaan fidattee naan galattee jedhamtichi yaaboo dhagaye an korbeessa maallaqa arti qaluus hin qabu qaleetis baaritti bishaan idaa. Sirrii miti ayiidha dubbiin. Maanki hangaleetii haafaan ol naqachuun beektu sodaati. Haa afeerri ayannu maalleen sana isaanaa dhufu. Hiree tan hunda barsiin dachii samii isheen barbaadii nufi liqilee taatu. Eessaan liqeeffadhe eenyurraa? Haa korbeessa dhallee jennu sagantaa isa gooname. Asumatti afeerraa liqii san fuudhee haa dhallee ayannu asumatti afeerra. Mana ollaatiin keessaa duuba. Hoteela yaamne kabajaadhaan waan qabu hunda akkasitti irraa kuffachuu haqa keenya san booda. Adeera kiyya dhugaa isaa ta'ee booda mana kanaan kennu tuffachuu mala. Hoteelitti irra jira. Amma itti walii galle eega hoteela jettan hoteela inni goonaati hoteela rahma goonu. Garuu immoo dubbintu yoo ta'u baattee beekan akka sulaatti. Maali nyaata dila kana cufaatu liqeeffadheetiin nyaata kana cufa isinii qopheesse. Isin isa dura fiidaniitu dhuftanii isallee fiidanii dhuftanii maali? Awoo dhagee ilaala amma intalti kuttee jirtiimi gurbaa soddaa keenyaa fiduuf deemti. Amma laal ati akka gaafa ijoollummaatti nyaatarraan fiigeettee bikka 70 akkana waa guguureettee siimi amalli kun ammallee si gadhiisu dee kaalchooniin si dho'a allaa. Boo isin keessumaa isin tol seenu jira gurbaa soddaa tol deema afaan walirraa qabadha. Maqaan kiyya Siskoo yookaan Sisaakoon jedhama. Eenyu jette Sisaakoo? Sisaakoo. Hayyee Yookaan Siskoo. Siskoo maqaa lama qabdee jechuudha qoosaa hojii jechuudha. Hayyee. Tokko maqaa sa'aati. Siskoo gurraachaan naan jedha. Anis birbirsaan jedhama abbaasiiti. Inni kunis kan agartu kun adeerasiiti kan na wajji guddise na wajji laffee asiin ga'e. Inni kunis marboos jedhama hiriyaa kiyya. Saahiba kiyya qofa odoo hin taane inni kun namticha doolaarra jiru sanillee saahiba isaa ta'uun dhabu kan laalu kanatti. Aboo gurbaa wal baruun feesu shanyiisaa hunda beeyna. Awoo silaa garuu karaa masar bilaan akkatti qajeela kana silaa rifeensa kana asirra naa dabarse akkam akka qisaasa yaa'oo. Dhiifama gaa obboleen kiyya isinirraa tureemi karaan akkuma beektanitti karaan cufaadha. Odoo si eenyuti hangana cufa turree walla karaa si fagaateen isaati. Amma nyaata kana mee haa nyaannu. Nyaata haa nyaannu. Nyaata akkanuma nyaannaatu jinni hin taane du'aa yaannu godhu abbaan kee. Ee dhugaa fi baanta. Eegattaniif dhugaadhaati biyya teenyatti gaa akka aadaa teenyatti nutis. Gizee keessummaan kabajaa qabduu fi intala nurraa fuudhu gizee dhufee. Du'aayidhaan nyaatee eegalle beektee. Warra wal jaalate Rabbi walitti haa mi'eessu. Walaa jaalachiisu, ilma ilmaan isaanitti Rabbiin isaan agarsiisu. Amiin. Abo bolola. Sharranyaa shararranyaa maqanyaa qasanyaa irraa qabu. Rabbika. أبزة ما سمع سلام الله رب العالمين يا عزيز يا غريب يا الله الله الفاتحة. Dura keessummaadhaaf kanneen isaanii xiqqoo kana naaf fuudhi guddoo. Xiqqoo tana dhabame si haa godhu guddoo nu haa. International. Yes, okay. Oh, si. Ba, ba. La ilaha illallah. Keessummaan bira jiraan kan isa Rabbii jeeti. Fuudhaatee tana duraa irris maaluma Rabbi si godhu. Takkittiin ati fuutu dhoqqee diidiidhaan margan fakkaatti. Maalumaan jedhu. Haati fiddeetan. Na daran. Anaa jooti. Kana daranii eessaan fiddeeti. Mee dhagee fiduu kiyya sin dhibin. Gurbaa kana beektaa biroo waan inni ta'e. Maal? Kan lafee isaa barbaadan shanii isaa kan barbaadan. Waraabessa moo? Dhiisi ta'a waraabessummaadhaa ta'e birooti mucaan nama laal nama cimaa akkam seera faayiduma keenyaaf hin fidee bara. Gurbuma biyya alaarraa dhufe jettu kana. Gurbaa biyya alaarraa dhufe jettu kana akka nurraa laaluuf. Lafa dhiisi isaa. Sa'aati beekaaf hin godhin gaa dhaaphu haa keessummaa xiyyaas ni gaafanna. Beekaa rabbumaati. Rabbii galaatiin hin beeka sirran hin beeka. Obboleeyyan kiyya amma dhimma isin yaamanii. Maali teessoo? Walitti deemnee. Jarjara qabdaan isaa. Hayyee hin teenye. Ati kana qabii. Borboroota gaarii. Walitti deemnee. Borboroota gaarii. Dhabamin gaa yeroo gabaabduu keessatti akka wal agarru abdii guutuun qaba. Ayyee fayyaa ta'e. Abbo dhiisi. Dhiisi gaa. Dhagahi. Ay, ajarri kam gogodhata boo ani uumama kiyya barchaan akkana na gaggeessa. Awwa namicha nati. Reefu taas nama jiraatu sirra callisee malee. Dhiisi dhiisi. Adaba. Maali qoonqoo akkasii nyaachuu nati. Atuu nu daran kaaboo ati seetotuma haja fakkaataa waliin deemtu ay. Awwa gadi kan nurraa gabbee bulisa kiyya. An si biran dhufne afaan qabdu irraa elchi. Asanni jee. Wallahi billahi. Fidaa Maal bulolaan. Haaya meeti maal feete? Doolaaraan fadhaan. Abbiyyee haa ta'u maal feeta? Laalee intala guyyuma aruusa keetii akka namaatti bareedee nama wal qixxaadhee dhaabbadhee aruusa gisee si gabbaasu akkaan bareeduuf suufuma takka naaf hodhisiifta. Sanii achi kanaaf adeerri kanaaf kan isaatu maallaqa jaallata. Yookiin doolaara yookiin cheekuma na fakkaata jiru. Garuu doolaara natti hin fakkaatu. Mee bani ilaali cheeka ta'uu mala. Ahaa doolaarri Kaanaadaa bara waraqaadha. Mee ilaali. Banuu Bani bani bani. Aboo mana galaan ni waasa. Aboo bani. Aboo asuma bani yaa kee. Bani asuma yaa. Boosi yaa bani bani. Daawwataa. Bani. Ana qofaan laala. عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير. Dubbiin tun naa taane dhagee yaa ta'u si dubbii tanaa daddeemu. Amma laga kiyya waan asitti baasee dhufaatu siitu kafala amma. Sii mi'a. Aali keessa nan baasin. Aali keessa nan qaanyeessin sii mi'a. Maallaqa kiyya kafaltaa siin jee. Yoo kan koota dheeraa sirraa baasan alanii. Annisa duratti hin dubbadhu jeeti malee akka wallaansaaf achirraa ka'ee dhufe duraan hin beekeen. Akkanuma nan hiixan malee. Qaxara isaa haa cimsu moo kan? Way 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 way. Amma kanatti deebaana. Doraalaa jiratanii naamtanii. Osoo ol kabale. Khayru irraa dubbatu amma tana. Yoo keessummaatti jetti gaa ijaan babaasiniitti dhiisi. Kun keessummaa maalii mee? Haasite. Eenyu si yaamee dhufte? Boca isaa rabbi si haa kafalan. Dalagaa teeti tun cufti. Dalagaa teeti naan jettaa isa? Sii haa'ee. Dalagaa teeti naan jettaa? Maal? Eessa wal barte namicha kana? Eessuma wal barte naa yoo agartu? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aboo isaa haa cabsu kana. Amma maallaqaan nyaata dila kanatti godhee inni nurraa baasa. Tun cufti nu fuuteetuma asii akka nama isa beekutti gubbaan alaa dhufe maallaqa qabaa jinnii qabaa dooraara qabaa jettee kana iyyaana rifeensi isaa akka biyyee maagneetiin wali qabetti ol dhaabee deema. Tana dhufa siin na godha. Amma liqii tana biqarraa fidda fidaati irraa kafalaa sii mi'a. Ti ankoodhaa bar ankoo eegee hin qabne. Boo nutti iyyiin yaani sadaqaa sii taa'aa bara. Sadaqaa bahar irratti bishaan naqa. Sadaqaa wayii miskiina nyaachise. Kana iyyaan hofoo isaatu hudduu irratti gad dhaabee deema. Naa fiddanitti sadaqaa feeta haalaan jettan. Dibichaan qalee gogaalaan qale. Isinii mi'a sadaqaa naan ta'uti dafaa baasaa maallaqicha. Aboo rabbi sodaadhaa hoteela keessa jira yaa inni tun godhinaa. Sii mi'a maallaqa kana bikka feetanii seentanii dachi seentanii sami seentanii fuutanii fiduu qabdan. Yoo finneen isinii mee kootota kanaan yookaan sirraa baasan sii mee laalii. Nagadhiisi. Maaliin gadhiisa? Ifama jii gadhiisi. Os. Nagadhiisi jee bariisa. Maaliin gadhiisa? Boo.